Abbaa ilmoo isaa, nama booda ilmaan isaatiif haadha ta'uu amma ija gadiitiin ilaaluu akka qabu jechuudha. Haqa ilmoo Rabbarraa qabdu haadha filuu qaba. Oduma fuune dura. Bultiin lamaan jarri lamaan bultii. Bultii Islaamummaa diin bu'uura godhatte bu'aa adda addaatii fi bu'aa duniyaatii fi yoo jaalala xiqqoo yerootii fi waa xiqqoo waanuma adda adda irratti ijaaramuu osoo hin ta'in bu'uura diin irratti ijaarame ta'uudha sadarkaa duraatti. Achi booda ilmoon jarri lamaan kun walitti yoggaa dhufu Nabi alayhi salaatu wassalaam barsiisa godhan. Law anna ahadakum idhaa ataa ahla qaala bismillah allahumma jannibna ash-shaytaan wa jannibi ash-shaytaana maa razaqtana. Namni hogga warra isaatiin walitti dhufu warra isaatti haajamu osoo jecha kana jee, bismillaah Allaahumma jannibna shayxaan, yaa rabbi shayxaana nurraa fageessi, shayxaanallee waan nu razzayxe irraa shayxaanallee nurraa fageessi silaa jee, walit dhufiinsa isaa walit dhufa san jiddutti rabbi ilmoo takka katabeef. Ilmoo san sheyxaannin dararuu jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana talaalliin duraa jechuudha. Talaalli ittisa kanaanii gama ilmoo horuu seenan akkanumatti fuudhanii akkuma korbeessa re'eetti akkanumatti hojii eegaluudhaan qalqalawu. Namni re'eeme namni nama. Amna tana deemee ilmoo jidduu sani argamtu sheyxaannin tuqu jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan laafaa mii beeku kun. Wanni amma rakkoo nutti fide takka sheyxanaan jirtu. Achirraa xiyyeeffannaa itti fanna. Ilmoon garaa haadhatti wayita hafte kunuunsa barbaachisu haati akka argattu. Ilmoon turree amma haadha wajji walii hidhaadha. Dhugaatiin si wanni isin ittiin jiraattu handhura haadhatii wajji walii hidhaa. Tuubboo takkittii saniin jiraatti. Ilmoo san jiraachisuuf haadha tajaajiluun dirqama ta'a jechuudha. Masii galaa ilmoo saniif ati amma homaa godhuu hin dandeessu. Haadha tajaajiluu qabda. Haadha keessanii ilmoon sun handhurarraan rizqii fudhatti. Haadha tajaajiluu ajaje. Haadhas waa hedduu ruksaa godheef soomanuma amma soomannu kana. Haati ulfaa yoo ilmoon tun ka isii miitu taate. Bakka tanallee qaceluu dhaggeeffatuun gaarii beeku. Waa garatti nama hafanii jecha namni waa soomanan furuu beeku. Miskiina. Waa garatti hafee jecha yoo numa furte namni soomanuu hin jiru beeku. Namni harki sadiirraa tokko ni fura dubartiin cinaa oole duniyaarraa. Ulfi garaa sun yoo ka haadha dararu taate yoo soomanne. Takkaawuu soomanuun haadhaa ulfa san ka miidhu yoo taate. Soomana akka furtu hayyameef guyyaa deeysee kafalti. Kunuunsa kun lafa gabbuutu ilmoon haati akka luysiftuu dirqama godhe wal waalidaatu yurdicna awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma ar-radaa'a. Wanni dur handhuraan haada handhuraatiin kennamu sun harmatti deebi'e. Dirqama ilmoon sun qabdurraa ilmoo san hoosisuun jechuudha. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Abbaan haadha tajaajiluu qaba ammallee ilmoon sun harma luyduu jecha haati tajaajilamuu qabdi. Ammallee ilmoon haadha wajji walii hidhaadha. Hanga isiin nyaata dabalataa fudhatuu geessutti. Xiyyeeffannaa akkanaatiin ilmoon guyyaa yeroo isii fixattee lafa buute gurra mirgatti akka azaanan karaa taasisa. Dura wanni gurra siidhaa tuquu azaan akka ta'u. Dura wanni beekullee haa baattu ilmoon sun. Dura kalimaan dachii tanatti caalama kanatti hogga gabbuute. Durri wanni gurra sii tuqu sagalee tawxiidaa shicaarul millaa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah ta'uu akka qabu ajajan itti azaanaa jedhan. Dhalatee torbaan wayta gahu rifeensa irraa haadanii, aqiiqaa irraa qalanii maqaa moggaasan. Maqaa fudhatee duniyatti as baha jechuudha. Xiyyeeffannaa dheeraa kana keessa dhufe ilmoo jechuun waan laafaa miti. Shari'aan Islaamaa akkana xiyyeeffannaa itti kennaa dhufe. Ibnu Qayyim faan kitaaba moo waaree ilmaanii kitaaba guddaa barreessan. Waa'uma ilmaanii wajji dhaloo ilmoo daa'ima wajji waan wal qabatu jechuudha. Bifa kanaan guddisni osoo ilmoon lafa gabbuutee guddisattuun seeniin xiyyeeffannaa qabdi akka islaamummatti ilmoon. Nuti rahmatuma Rabbiitiin horre, rahmatuma Rabbiitiin asis eeyne. Tuni dalaguma Rabbiiti. Re'ees numa guddisa Rabbiin. Hoolaas numa guddisa. Kana kanaan jaldeessillee ni guddata. Qalamellee ni guddatii beeku. Rahmatuma saniin nu guddise. Wanni dilli kitaabni haasa'u kun namni beekelleen hin jiru, ka barsiiselleen hin jiru, ka itti hojjetelleen hin jiru. Miskiina Asii galee irra ijoolleen rakkoo qabdu deemtee akkuma rahmanni Rabbii beeku taate. Kuni xiyyeeffannaa ilmaanii jechuudha. Wanni nama isinii haasa'u kun hundi kitaabni kun gama duraa kanatti deebisaatti kennee bira dabre jechuudha. Kun ammoo waan irraa hafe. Waa'ee ijoollee guddisa keessatti uleen, ijoollee dhowuun, ijoollee tumuun akka hin gorfamne, akka barbaachisallee hin ta'in, akka bu'allee hin qabne laallee turre jechuudha. Haalli nuti itti baranne guddisa ilmaanii jechuun ijoolluma tumuudha. Ijoollee qaraasisuu jechuun ijoolluma tumuudha. Ijoollee ulumaan sodaachisuudha jechuutti wanni baranne sun adeemsi sun bareedaa akka hin ta'in. Uleen yoo ka jiraattullee taate aakhiru shifaa'i alkayyu dawaan irraa booda gubuudha akka jedhan kana wakkanaa dawaa hunda fixxee mee dhiiroo akhi namaa mee gubaa laalaa akka jedhan malee uleen takkittuma duraati uleen buqqee qofaaf dawaa dhabdee dhawi jee bara. Ee miskiina amma si galee uleen buqqumaa fi wanni qofaaf dawaa dhabde malee dawaa qabdi dhawi jedhan. Akkasin dhawanii beeku. Izraa'iliifuu adabanii kennan jechuu dhagayaan dur Izraa'ilumaafuu ijoollee garafanii qopheessanii jechuudha. Du'umaafuu garaftee qopheesse. Haalli sun hedduu bu'aa akka hin qabne. Waya'muru biwaqfi darbi ani xifli idha istaghaatha billah. Yoo ilmoon Rabbiin si maganfatte. Rabbii jecha na dhiisi jette dhugaati loltu yoo niin adaba jettee ulee fudhattee akkasi fiigdu baabaa Rabbi sodaadhu yoo siin jette ijoolleen gariin akkasii jira. Achumatti dhaabbatuu barbaachisaa jedhaniin ulfina maqaa Rabbiitiif kabajaa kennuu jedhu. Maqaa Rabbiitiif kabajaa kennuu. Wanni gabroottan irratti eegamu Maqaan Rabbii wayta dubbatame qalbiin isaanii khushuu'a gootee akka jecha azaanaa ta'uus wama fedhe haa ta'uus jecha Rabbiitiif qalbiin isaanii khushuu'a godhuu akka sodaan nutti argamtu nu ajaje. Yoo daa'ima tokko nin adaba hoggaa ati jettu Rabbiin dirmachuu barbaade. Namni daa'ima guddisu yoo'u abbaan waan san jalaa owwaatee dhawiinsa san dhaabuu qaba maqaa Rabbii kabajuuf jecha. Rabbi sodaadhu yoo jedhan namni bakka sanii dhaabbatuu danda'uu qaba. Jaartiinis jaartii sumatuma namni ilmoo qofaa haasoyne malee ta jaartii yoo banan ulaan dheeraa dha'u. Rabbi sodaadhu jedhanii nama qaban bakka takka namni booda Rabbi sodaadhu namaan jee. Haati mana keetii boo Rabbi sodaadhu dhaabba dubbiin akkanaa mee jette. Daa'imni ati ulee fudhattee akka xilaatatti reebdu sun baabaa Rabbi sodaadhu siin jedhe. Wama birootu haajaa wayii rakkoo wayii irraa si qabuuf namni Rabbi sodaadhu hogga jedhan achuma dhaabbachuu qaba namni maqaa san kabajuu qaba. Warra Rabbiin Qur'aana keessatti fakkii hamaan isaan fakkeesse wa idaa qiila lahu ittaqillaaha akhadhatuhu al-izzatu bil-ithmi fahasbuhu jahannam jeenii beek. Rabbi sodaadhu oggaa jedhan itti oowwa jeen. Warra tokko warra hamaa tokko fakkeesse. Nama hamaa amantiin fakkii goote. Nama dachii balleessu, nama ooyruu balleessu, nama beeyladaa balleessu. Ka beeyladaan irraa najaa hin baane, ka ooyruun irraa najaa hin baane, ka namni irraa najaa hin baane. Nama akkanaa tokko fakkeesse Qur'aana keessatti. Nama hamaa akkanaa jira jechuudha. Beeyladalleen sababaa isaan miidhamte, ooyruun sababaa isaan miidhamte, namni sababaa isaan miidhamte. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. Ni beektaa dachii balleesse. Nama kana dubbate Rabbi sodaadhuun isan dandeessu jee Rabbi sodaadhu yoo jedhan daranuu akka nama hijaan itti kaatetti oowwa jee. Akkas ta'uun barbaachisu maqaa Rabbiitiif kabajaa kennuu barbaachisa. Akkana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam man ista'aadakum billaahi fa'a'iiduuhu wa man sa'alakum billaahi fa'a'tuuhu. Nama Rabbiin maganfate isinitti isin maganfate boo Rabbii jecha dhaab Rabbii jecha na dhiisi boo Rabbii jecha na jalaa hafi nama nama cinquu jiraa bee boo na jalaa hafi boo Rabbii jii lafa na kaayi kana wakkanaa ya buleessu hin jiru ganda yaa boo Rabbii jii lafa na kaayi boo ani boo humna teetillee hin qabu boo Rabbii jecha lafa na kaayi kana wakkanaa boo Rabbii jecha boo kadhaan asii ol maaltu hafe kadhaan buleessu. Wannummaan ati asii ol kabajju maaltu jira? Boo Rabbii jecha na dhiise. Waan ilmaan ni guddifadha Rabbii jecha lafa na kaa'e baleessu. Kana hokkaraa. Nama akkana waywaatu Rabbii si kadhatu achuma dhaabuu qaba. Baabaa Rabbi sodaadhu yoo mucaan keessa Rabbi siin na barsiisaa jettee akkasii beekee hogga qotaan nama jirtu beek akka Rabbi na qedaa ilma Rabbi ni beektaa mata baalagee bar keenya bar dubbii ajaa'ibaati. Balaan isatti buute yoo Rabbi yoo Rabbi ishee Rabbiin beeytu maal taate Rabbi sodaadhu az-zulmu zulumaatu faa siin jee har'a zulmii na karaa sifta laa hawla wala akkasii beek na kijibsiise gaafadhu akkanaa mee Rabbitti qotaan godhanii achuma dhaabbadha Umar bin Khaxxaab kaana waqaafan inda kitaabillaahi jedhanii ajajni Rabbi yogguu dhufe achuma dhaabbatan. Nama Rabbiin isin maganfatee irra maganfamaaf magantaa qeebalaa. Nama garii manguddoon qabdee dadhabde boo Rabbi sodaadhu jedhanii kadhatanii dadhaban. Rabbi har'a na barsiiftanii jedhan namtichi kun duuba. Isa sheeyxaanni aarri sitti jira. Sheeyxaanni kun kana fedha har'a Rabbi na barsiiftanii. Manguddoo qabdee dadhabde boo Rabbii jiidhaaf jedhan. Akkas ta'uun bareedaa maqaan Rabbii kabajamuu qabaa jechuudha. Waman sa'alakum billaahi fa'axuuhu. Nama Rabbiin isin kadhate kennaaf. Rabbii jecha nama jedhe kennaaf jedha. Maqaa Rabbii san kabajuu qabda jechuudha. Asii galee maqaa Rabbii san kabajuu qabda jechuudha. Idan namni gaa eega akkas taate ganaa ijoolleen amala godhatteetumaa gaa Rabbi sodaadhu yoo jedhan nama dhiisa. Hogga inni ulee fudhatee ol ka'e ati Rabbuma sodaadhu ji'iin. Je'anii ijoolleen tooftaa hidhuunis ni mala. Kanuma akkanaa be. Namni gariin kana fidaa beeku. Nama ijoolleen Afrikaa waa ijoollee akka dandamtuu mi isin wallee ijoollee Arabaa qaraayisuu jirtanii. Kanuma akkanaa be. Ijoolleen teenya ijoollee waa shawwaddu. Kana dhageenyan hogga abbaan lafaa fiige guyyuu ittaqillaa yoo numa jee abbaan akkamitti waan kana dhiisaa tuni tooftaa ta'uun lakki. Barakaan nabuma jala deemuu keessatti jirti. Nabi xaa'aa godhuu tole jechuu jechuu. Rabbiin suma in tutiicuuhu tahtaduu wa in tutiicuuhu tahtaduu. Yoo isaan nabi tole jettan sallallahu alaihi wasallam ni qajeeltan jedhe. Barakaa tawfiiqa nuti bakka tana argannuutu irra caala waan humnaan deemnu sanirra jechuudha. Haala kana ijoollellee tahee namni biroollee Yoo Rabbi ja'an Umar bin Khattaab Abdallah ibn Umar gabroota hedduu qaba. Sahaabiin kun sahaabaa jabaadha. Gabroonni isaa kun hogga nama ibaadaa ta'ee nama salaatu ta'ee ibaadaa godhu ta'e laalee laalee jarrabee bilisoomsa. Kuni walaba godhee kuni rabbuma isaa haa gabbaruu jee bilisoomsa. Kanaaf gabroonni kun salaata maashaa Allah salaanni saffil awwal. Namni hogga waa kajeelu beeku saffil awwal jiraa beeku. Saffil awwali salaata. Kana namni maal jedhanii yaa Abdallaa. Yaa Abdalla gabroonni kun si gowwoomsaa jira. Namni ree hundi saffal awwalitti deemu jira akkuma nu bilisoomsu. Ijoolleen tun si gowwoomsaa jirti jedhaniin. Man khada'anaa billaahi khudicnaa lahu jee jedhe. Nama Rabbii karuma Rabbiitiin dhufee nu gowwoomse ni gowwoomnaaf jedhe. Namni karaa birootinuu ni gowwooma. Nama karaa Rabbiitiin dhufee nu gowwoomse ni gowwoomnaaf jedhe. Akkas jedhanii beeku. Karaa Rabbiitiin nama nu gowwoomse ni gowwoomnaaf jedhe. Namni mala godhachuulleen dhuga ni mala ijoolleen. Haa ta'u waan akka haddii keessatti adabbii shari'aa yoo ta'e ittaqullaah jechuulleen dhaabuun taatu. Kanuma kanaan Rabbiitu ajaje Rabbi sodaadhu jechuun haddiin shari'aa sun dhaabbachuun taatu adabbiin sun. dhaabbatuun ta'a. Akkuma kana ammas namni waan kana amala godhatee guyyu jechuma Rabbi sodaadhu ji'utti fayyadatu bakka taatuu fi bakka hin taaneef hundatti sunillee laaluu barbaachisa. Firaa laala. Akkasitti adaba kana eeynee deemnaa jedhan. Adabbii ijoollee heddummeessuun hagas hunda faayidaa hin qabdu. Humniti humnuma fiddi, lolli lola fida, yeroof namni haa si jalaa usuu malee, homaa si godhuu haa dadhabuu malee garaan isaa hijaa hin qabu jechuudhaa miti. Wayamna'u min darbihi fil amaakin alhassaasa woma dhooynu yoo wayillee dhawe namni bakka hamtuu akka hin dhooyne. Gizee dallane namni uf quba hin qabu. Bakka hamtuu namni bakka dha'u laallatu qaba namni. Woma dha'u sanuu namni aarellee yoo jiraate bakka dha'u laallatu qaba. Namni ijoollee adabuu fiigu isaa dallansuu qabu, isaa aare, akka nama diinan loluu, akka nama xilaata tokkoon lolutti aaree hogga ijoollee tana reebu. Darajaa duratti wanni inni akkasitti amma ulee fudhatee fiigu sun furmaata akka hin qabne beekuu qaba. Uleen sun, tumuun sun yoo aaruma garaa keessa jiru ofirraa baasuu taate malee tarbiyaa keessatti guddisa ilmaanii keessatti uleen sun faayidaa hin qabdu. Ammoo aara baafattee uff jechuuf hin deema yoo jette sanuma qofa ta'a faayidaan. Faayidaan qabdu tanaaf. Lammada nama adda fageessite abbaa fi ilmoollee adda fageessite jibbanna ajaa'ibaa ilmoo keessatti uumte. Haadha fi abbaa yoo obboleessa nama uleen isa hiraarse kana jibbanna abbaan fedhe baasuu hin dandeenye ijoollee qalbii keessatti uumama. Sadaffaan dhawiinsi kun yeroo dhawamu san dha'iinsa adabbiitii miti. Aaraati. Aara ba'uudha malee ni adaballee miti, ni qaceelchallee miti. Aara ba'uudha hanga si aarsisan. Dallansuu qalbii si jirtu san ofirraa baasu. Namni dallane kun akka itti dha'u hin beeku ammas kana rakkoon tokko ammas. Hamma dha'ullee hin beeku, akka itti dha'ullee hin beeku, bakka dha'ullee hin beeku. Laalammaa dubbiin hamaan asii dhufe. Nama hedduu akkana dogoggora seenee beeku. Manni haa lakkaa'u. Nama hedduu dogoggora seene. Namni aaree akkasi fiigu sun haga dha'ullee hin beeku, bakka dha'ullee hin beeku, akka itti dha'ullee hin beeku. Tana dararaan guddoon tana du. Huduudallee hin eeggatu. Yoo fedhe fuula keessa dhawa. Nabiin fuula dhawuu dhoorke sallallahu alaihi wasallam. Bakka hamtuu mataa, morma, yoo naannawa handhuraa fi jilba jidduu bakka namni yoo dhawame daqiiqaa xiqqaatti miidhamuutu jira. Namni aaree fiigu kun kana bakka kanaa dhawuutu mala. Bakka silaa dhawuun hin barbaachifne. Wanni sun deemtee booda immoo godaannisa umriidha. Yoo hanqina qaamaa ka umrii ilmoo san irratti hambifte. Ati immoo dhoysitee nuu bira kutta takka namni namalleen himatu keenya kuni wanni balleessan beeki yoo lubbuu ga'uu baatte mul'attu bar. Yoo lubbumaa gad taate hin mul'attu. Manumaa dhoysa. Asumatti manuma kana keessatti waa hedduu dhokata. Si galee amma. Aaraan, dallansuun, ilmoo dhowuu fiiguun gaarii miti. Aliyyi ibn Abi Xaalib nama tokko ka sakaraan itti fidan ka machaayu. Waa shaf je'ee machaawe. Kana qabanii fidan. Murtiin nama dhugee garafamuu. Mirqaana san irraa cabsuuf garafuu qabda. Amma si galee garaffiin sun cabsii jedhaniini mirqaana irraa cabsi jedhu. Namticha fiif ta'ee waa shaf godhe san ni garafata. Maaliif mirqaanuma irraa cabsuuf waan birooti. Garafaa jeen namtichaan garafi jeen waaxi kulla cuduwin haqqahu jeen hogga dhoytummas Humna hunda haqa isiin qabdu kenniif jee. Amma sii galee. Duydaafis haqa isaa kenni, miilaafis haqa kenni, haqa garaffiiti beek. Mirqaana cabsuuf akka gaariitti. Amma sii galee mirqaana irraa cabsuuf. Ammoo fuula eeggadhu bakka qaama saalaa eeggadhu jee. Bakka nama dha'uu hin taane jira. Fuulli kun kabajama shari'aa Islaamaa biratti. Hattaa beeyladaa nama fuularra gubu nabiin ni abaaree beek. Beeyladaan tunis bareedduu beek. Bareedumni bara ati qofti hin qabdu. Horii as gubdee as gubdee fuula kana cirtee sumudaan fixuu ni dhoorkee beeki. Beeyladaa fuula gubuu dhoorkee beeki namaa. Fuula kanaan namni hedduu taphatan baadiyyaa fa'aatti ijoolleen hogga garaa gad dhalattu kunoo hara gambeellaa fa'a. Fuula kana qacellotti eegala gandii hanga dabre dabre fuula kana kabajaa akka itti godhu namni itti galee amma. Ka ilmootis akkana jedhanii bakka hamtuu hin dhawan aliyyi kana jee. Nabi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan idaa daraba ahadukum falyattaqi alwajha jedhan. Hogga waa dhooytan fuula eeggadhaa. Fuulli kun maashinni asii ol jiru kun waan laafaa mii beeki. Nama jechuun tunuu maalii dura? Nama jechuunuu eessa'u? Nama jechuun hanguma kana bara. Yoo hanga kana namni akkana santare abbaa fedhe beekuu dandeessu. Namni silaa kana as qaama guddaa kanaa fi kan namni hanguma kanaa namaati maaliin beekamta dura? Hogguma dura walitti dhuftan namni kana laalee si beeka. Namni abbaa fedhe mee harka kee muranii bira ta'e keessan ka umrii wajji fitte harka kee hin beeku. Akkasii bar namni ati umrii wajji dhalattee guddatte wajji taphatte miila kee yoo arge beekuu hin danda'u harka keetillee beekuu hin danda'u. Laakiin fuula kee yoo arge beeka. Nama jechuun maali? Fuula. Wani namni ittiin tolullee ittiin bareedullee haga keellee fuula kana fuula hin dhawinaa jedha. Argitanii amma? Kana adaba kana eeggataa deemne kabalaa ijoollee xixiqqoo kabalaan asii fuutee achi yoo buufte gurra kun dhaggeeffata. Ati immoo maal akkatti aartaa? Namni tokko Nabi dhufanii dhaamsa gaafatan. Waa nu dhaamaa yaa ergamaa Rabbii jeeni sahaabin tokko. Laa taghdab jedheen. Ogu sadiitti deebi'e. Itti deddeebi'e mee naa dhaamaa jeen laa taghdabuu jedheen. Naa dhaama hin aariin. Hin dallanin. Ma jedhan. Asirraa wanni Nabiin irraa hin dallanii san deddeebi'anii dhaamaniif ergaan bakka kana jirtu kana jechuu nu barsiisa. Maal jee namtichi sun? Tafakkartu jedhe nin xiinxale hogga Nabiin sallallahu alaihi wasallam dhaamsarraa bakkuma tana naa dhaaman yoggaan deebi'ee xiinxalee laale fa'idha al-ghadabu yajma'u sharra kullahu wanni sharrii manni sharriidha akka dallansuudha. Wanni sharrii wali qabatee taa'u akka dallansuudha. Dallannaan namni aarraan sharrii wanni jedhan achi keessa jirtu waa hedduu balleessa. Tanaaf aaruu dhorka. Namni dallanu a'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim haa jiru jedhanii nama tokko fuulli diddiimatee namni lama walitti falman tokko fuulli isaa dhiigate silaa namtichi kun a'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim jee wanni kun irraa deemaa jedhanii aboo a'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim jee siin jedhanii dhufanii maraataa dha jee namtichi ammaa waaraatti jira. Maraatumaatu a'uuzuu guddisa jechuu isaati. Maraataan deema sitti. Dallansuun haqallee arguu nama dhorku. Dhugaa arguu hin dandeessu. Xiqqoo taa'ee namni Rabbi rahmata godheef saboo dubbiin akkana. Yaa boo ogguma san waan hin qabinaa yaa boo. Bar qabnee si dadhabne. Ogga maraa ogga aarte waan qabdu ati maraataa godhatta jedhanii gadi. Deebi'ee habooyus ni jira yaa Rabbi nan qabin fayyuus ni jira. Tuulaa bee. Tuula mana kanaatu wayii dhaabbataa bee. Dallansuu xiqqeessuu barbaachisa. Namni dhaabbatatti aare gataa taa'u jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoo dhaabbatee aarte gataa taa'e. Haa wudu'atu jedha. Ati deemtee wudu'atu. Wudu'annaan alaamaa dafiiti. Dallansuun akkasii jabaattee tolee wuduu namni garii deemu ani wudu'adha salaata ka'e. Miskiina. Miskiina wudu'annaan silaa dafii. Yoo deemee isaa dhaabbatu yoo taa'e dhaabbate haa taa'u. Bakka san isaa jijjiiru yoo ta'e bakka itti aarse. Fala hedduu jira karaa alatti fooyyessu. Ijoollee hijaaba irra dargaggeessuu ni dhorka ammas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dargaggeessuu wanti gurra bitanii waan mana fi haa taatu. Hijaaba irra tuydu itti dubbadhu waan tokko jettu ijoollee baatagee maal jedhaniin akkuma feeti taatu. Jaalala daangaa dabartete nyaatta adurreen ilmoo nyaatte san akkas godhullee bareedaa miti. Basi galee. Ammas warra ijoollota warra ijoollee tartiiba hin qabne taate. Akkuma ofiin feetetti jiraattu mana keessatti ta'a haadha abbaan darqaa keessatti ta'a. Ijoollee sanii wajjillee akka ijoolleen sharraftu godhuun barbaachisu. Maaliif dararaa hedduu si gala. Waa'een ilmaanii hedduu jabaa beek. Nabiin keenya akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam hadiisa Khawlaa binti Hakiim. Nabiin alayhi salaatu wasalaam inna alwalada mabkhalatun majbalatun majhalatun mahzanatun jedhanii. Ijoolleen amrii si jabaa beek. Abbaa kana akkuma feete goote kanuma akka lolu kana ta'a. Sababaa ilmaanii namni waa meeqa keessa dhaaba. Sababaa ilmaanii waan hin taane hojjeta ilmoo tana abbaa san Rabbumaan jazaa isaa haa kafalu. Ilmoon jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam mabkhalatun jedhanii ilmoon nama doydoomsiti jedhan doydoomsitu bakhiila nama godhu si doydoomsiti. Namuma dur nagayaa ilmoo tokko ilmoo kana ilmaan guddifnaa jechuun ilmaan guddifnaa. Rabbi si haa kennu jedhanii nama takra biraa qarshiin tullee calloo seenti wanni kurree yoo intala ta'es wayii bitaa yoo mucaa ta'e wayii bitaa. Ijoolleen nama doydoomsiti jedhanii beeku. Arjummaan dardaree dargaggeessaa tun arjummaan nama hunda gaabbasan tun ni dhaabbattii beeku yoo fuudhan. Isaa wayii boora godhufte dhaabbate li'annoo nama si eeggatuutu argame jechuudha. Ufii bu'aati ka gaabbasanii amma maal nama gaabbasan yeroo kana. Ufiifuu ka gaabbasan ta'a. Mabkhalaa jedhanii beeku. Al-awlaadu mabkhalaa jedha. Nama doydoomsiti jedha. Haquma Rabbi illee dhaabbatu si dhoorge. Ijoolleen ammallee nama doydoomsiti jedha. Doydoomsitu ilmaan horraa namni lubbuu isaa dura ilmaan san nyaata. Aboo ani ilmaanii guddifadhaa narraa deemi yaa Rabbii jedhanii ilmoo guddifadha. Kanuma karaa boodee mana rooti ilmaan guddifadhaa yaa ta'e. Sii jaalatu lubbuu isaatii jiraachuu ilmoo sanii isa yaada. Luyna gootu duuluutti hin dhiiftu o ilmaan kiyya majaata akka jennaan o ilmaan kiyya. Filimni inni argu way mucaa kiyya yoo tokko ta'e way mucaa kiyyooti. Yoo du'ellee wanni inni dhaabbatu mucuma kiyya sana daraa. Kanaa beeku. Akkana ilmoo ni beeku. Ilmoon nama luynoomsiti jedhu. Sodaa isaati gootu. Akka amma ijoollummaatti kana dargaggeessa xaaf jettu kanaaf waa 100 hisaaba 100 hisaabuu qabdi. Yoo nan irraa kute xiyyaa kun firaa'uu qabu kophaadhaan magaalaa Dirre tana jira. Ilmoo tiyya abbaanis anuma, adeerrinis anuma, firrinis anuma. Yoo dhukkubsate illee yaa Rabbi, yaa Rabbi ilmaan kiyya kophaa hambisee na dhaabe yaa Rabbi. Nama deeggaree jira. Mali banaa beeku min sodaate sodaataa ta'e farii nama gooti jechuullee nama deeggaree miskiina ijoollee. Wallaalaa si gooti ammas deemtee waa qaruu sin dhiibdu, ilmii deemtee baruun taatu, ammumaa was dhuftee waa dhaggeeffatuudhaaf daabboo takka barbaadu sii wayya. Daabboo takka barbaadda. Majhaala ijoolleen nama wallaalchifti. Bahara ilmaanii yoo seentu wallaalli sitti uwwifamee beeku. Nama tokko tokko kan waan san cabsee wanni ijoo yoo ta'e malee wallaalas mahzana ijoolleen nama yaachiftu dhufitee hunda hiraarsituu jedhanii dhukkubsatu ni hiraarta, beeloftu ni hiraarta, rakkattu ni hiraarta. Ilmuma hiraarta. Hiraar isii kun haadha abbaadha. Ilmoo dhukkubsatu haati qaatira, abbaan qaatira. Yaadni xiqqaan tokko dhufe ni yaada. Oduma ilmoo yaada. Kabade ni yaachisa, ka deeme ni yaachisa, ka nyaate ni yaachisa, ka dhukkubsate ni yaachisa. Mahzanaa jedhanii. Akkasii malee ilmoon waan of goggodhanii mi beeku. Mahzanaa jedhanii hadiisa sahihaati. Alwaladu mabkhalatun majbanatun majhalatun mahzanatun jedhanii. Ilmoon akkas. Karaa Rabbii keetti kennullee sitti hin dhiiftu. Doyna si gootu. Akkana jedhanii. Mucaan kun guyyuu waa si gaafatu numa hazzanta. Amma iida abbaa baachuu iida naa miti yoo jedhu. Ati waan bituun hin qabdu. Mahzan. Numa hazzanta. Waan si gaafatu ni hazzanta. Ni dhukkubsatu ni hazzanta. Akkas jedhanii. Ilmoon kana qabdi akkanuma wajjin gaa abbaa kana ni injifatti. Abbaan kun isii daa'imummaa kana yoo fedhuma isii tana guutuuf bu'ii cehii jala ba'e adaba tokko barsiisuu dadhabe. Ilmoon tun karaa maletti guddachuutu malaa jedhe. Wanni haadha abbaan ilmoorraa haadha abbaan ilmoo godhan gara laafina kana. Jaalala haa xiqqaattu haa guddattu ilmoo tana garaa laaftuu jaalala waan isiin feetu guutuu kan jaalalti daangaa dabarte ilmoo balleessiti ilmoo ni baalageessiti ilmoo jaalatuun ammoo uumaa Rabbii san dhiisuu hin danda'u namni daangaa dabruu barbaachisu uf eeggachaa deemuu barbaachisa jedhan uf eeggachaa deemuu barbaachisa adaba akkanaatiin guddisanii jedhan. Ijoollee jaalatuun hizaaba irra baxraamsuu ammas ijoollota biroo kan bifa sanii guddatu ijoollee sanii wajjin shariika walitti godhuun ijoollee deemee rakkoodhaaf ijoollee saaxilaa jedha. Dararu mukhaalatati xifli ahli al-muyuu'ati wad-dalaal ijoolleen warra ijoollee guddisni isiidhaa akka maleedha warra gartee baqee yaa'e garuma fedhetti baqee yaa'e waan qabatu dhabe uf dhabe namni ni baqaa beeku namni yoo fedhu malee ni baqaa beeku baysee siyaasa biyya ati irra jirtuun baysitee akka ofii si goote akka dhadhaa soogidda akka dhadhaa ibidda bu'ee si goote yoo waa si dhabamsiiftu yoo waa uf si gooti beeku uf ta'anii jiraatuun hedduu jabaadhaa beeku uf dhaba namni. Ijoollee uf dhabde tana ijoollee akkasii yoo sharrakte ijoollee ta'e uf dhabde. Imaam Al-Ghazaalii waan jedhu dhaggeeffadhu sheekha guddaa Islaamaati. ينبغي أن يحفظ السبي عن الصبيان الذين عودوا التنعم والرفاهية. Ijoollee ta'e eeguu qabdu. Ijoollee qananiin daangaatti dabartu. Daangaa daban. Huccuu, uffata, uffataaf osoo hin tahin uffatuuf ka uffatu. Uffataafii mi, dhabeetii mi, guyyuu uffata hordofu. Faashina uffataa, moodeela uffataa, mooda hordofu. Ijoollee akkasii ijoollee tante hin sharraysiisinii. Ittillee akka makamtu hin godhin. Ijoolleen hoggaa bifa saniin jalqaba jiruu isii keessatti yoo dogoggoran gara boodaa wallaanuun si dhibatti. Akkuma ijoollee namaa barsuu barbaada. Umar bin Abdulaziz ijoolleen isaa dhuftee waan iidaa itti haasoye. Waan iidan bituuf hin qabu beeka Amiir al-Mu'miniin. Ijoollee tana qulla dhiiftee biraa deemuu deemta. Malli maal jedhaniin? Ijoolleen tiyya yoo ijoollee kheyrii taate niyuu hin goddaamtuu jee. Niyuu hin miidhamtuu jee. Yoo ijoollee kheyrii taate Rabbiinuu isaan hin miidhuu jee. Yoo ijoollee sharrii taate immoo horii kiyya isaan dura dhiisee akka horii kiyyaan jallatan hin barbaaduu jee. Akkas jee beeku. Cufti kulli beeytil muslimiin Manni nama muslimaa hundi ijoollee tiyyaaf mana jee. Galatan islaama biraa qabaa jee. Akkana guddisan. Gad buusanii akka ijoollee ilma namaatti. Maaliif irra hedduun ijoollee jarrabi nama Rabbi gargaare malee irra hedduun nama maallaqa qabuu ijoolleen isaa rakkoo qabdi. Nama tokko tokko malee qaxabinaa seemaa dhiifamaa wajji. Maali sababaan? Baxraanuma gaafa ijoollummaa baxraantu kanaatu wajji guddatee amala isiitis balleeysee akka ijoolleen suni ayaan taane godhee akka hin baranne godhee horii abbarratti irkatuun sun qabeenya abbarratti irkatuun barnoota dhoorkee hojjatullee dhoorkee mala akkasii beeku. Joollee tana wajji joollen tee yoo sharrakte fuula dura dhabdii. Maal tayee guddate ilmoon sun fi nama haala hin qabne, nama sobu, nama histii qabu, yoo fedhe nama waa hatu, horii abbaa san hatuu barata yoo fedhe. Hanna hin sehu inni yeroo san. Wama abbaa kiyyaati jee oduma fuudhu booda amala itti taate. Warra akkana irraa ijoollee eeguu barbaachisa. Akkana jee beeki sheeyni, Fayanbaghii an laa yusmaha lixxifli bimukhaalaxati almudallaliin min al-axfaal. Ijoollee haadha hizaaba irra baxraansan san ijoollee sanitti ijoollee san tee hin sharraysiisinii jedhan. Maaliif jarri sun jiruuf hin tolu. Jarri amma akkana abbaan baxraanse kun jiruu fuulduraatiif hin tolu. Namni lakkuma rakkoo keessa dabruun, lakkuma waa barataa deemuun, lakkuma rakkoo dhandhamaa deemuun jiruu fuulduraatiif qophaawa namni. Yoo rakkoon dhufte illee injifachuu danda'a. Namni immoo caayaa haadha abbaa jalatti horii abbaa kanarratti irkatee bifa kanaan guddate jiruu laaftuma seena. Horii kanuma abbaan hojjete nyaatus seene inni jiruun akkanuma se'e yoo isaati. Jiruun laaftuu itti fakkaata. Jabeenyi jiruu keessa hin jiru itti fakkaata. Jiruu yeroo hunda bal'oo fakkaata. Horii abbaa irratti irkatee halkan rafaa bulee guyyaa rafaa oolee halkan lulluuqataa bula. Ijoollota tuuta qamaatiidhaa garee ijaarata. Harawaaca ka fidu isa. Horiin horii abbaa isaatiimi. Katabinaa siimaa. Warra qamaatuma tolchuu dhufuu jira. Ka nama kofalchiisus keessa jira. Ka lulluuqata tolchus ni jira. Kana garee uumee inni galgaluu kiiloo fuudhee fida. Horii abbaa san. Jarri kun qamaatii gargaara. Halkan guyyaadha, guyyaan halkan. Nin beekaa beekan ganda keenyatti. Nin beekaa beeka ijoollee hedduu lakkaa'uu danda'a beeka. Ijoollee oduu hin gahiin fuulli kun boshaan boshe oduma guyyaa rafaa ooltu fuulli kunuu si sodaachise akka isaan jiranuu hin beektu ni rifatta ogga gartee nama diraaga fudhatu fakkaatti ijoolleen. Akkasii beek horii haadha irratti horii abba irratti irkatanii hifannoota dadhabbii fashala jedhanii kana mudatan ijoollee akkanaa ijoollee teetti hin dhiyeessin miskiina ati abbaa ijoolleen tee miskiina. Kanuma kanaan ijoollee namaa wajji akka hin banne qabii guddisi jiruu dhiibuu akka dandeessu ijoolleen fuula duraa. Jiruun bar qabsoo bar jiruun duniyaa waan namni masluufni wayii keessa dabree du'aa'uu eeggatuun bar jabaa beeku. Namni garii horoomii guyyuma duutu eeggatuunuu dubbii jabaa beeku. Jiruu tana keessa dabartee du'uma lakkaawwatuunuu waan jabaan siin jedhe. Jabeenya sirraa fedha. Yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ilaa rabbika kadhan famulaaqii. Cinqirraa cinqitti dabra namni. Ilmoo cinqii keessa dabartuu qopheessan. Wa innal murabbiina yarawna anna ahamma marhalatin fil hayaat hiya marhalatu xufuula. Warri guddisa ilmaanii irratti dalagu. Warri kun maal jedhan? Irra yaachiftuun yeroodha, yeroo daa'imummaa tana jedhan, yeroo ijoollee tana. Irra murteessa yerootis. Irra murteessa yeroodha daa'imaaf yeroo daa'imummaa kana. Amata shanan duraa jedhan. Amata shanan duraa umrii daa'imarraa. Amata shanan duraa kana yeroo murteessaan jedhan. Amata shanan nuti ijoollee humattuu laalle kana. Amata shanan nuti ijoollee gatiiwun kennineef kana. Marhalaan sadarkaan duraa umrii ijoollee irraa bakka kana jedhan. Bakki tun bannaan umriin akkuma Rabbi beeku taate. Asitti namni ka itti yaadda'uu qabu, asitti ka wuduu'a barsiisan, asitti ka salaata barsiisan, asitti ka harfii baratu, asitti ka Qur'aana baratu. Yeroon Qur'aana afaan asuma kuttee beeku. Yeroo jabdu jedhan, amata shanan duraa min hayaati xifli jedhan. Fa'idhaa uhmila fii bad'i hayaatihi, yeroo tana keessatti ilmoon yoo dagatamte, jalqaba umrii isii kana, yeroo qooshaa jiidhaa kana, qooshaa jiidhe kana feetu biddeena gootu, feetu mulawwaha gootu, feetu qiixxaa gootu, feetu daabboo difoo gootu. Ee miskiina wallah. Qooshaan kun harka kee jiraa beeku. Qooshaa jiidhaa harka si jiru kana. Yeroo ati qooshaa kana waan feete godhuu dandeessu. Yeroo kan si dabarraan marhalaan duraa kana keessatti ilmoon hoggaa dagatamte saara gaaliban faasidal khuluqi, ilmoo haala hamaa ta'e. Ilmoo haala hamaa ta'e. Ilmoo ammas kijiba heddummaatu. Karaan qabsiifne jechuudha. Amma 5 keessatti karaa qabsiifne ilmoo. Ama 7tti salaatatti ajajaa, 10tti irratti adabaa nuun jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duruu uf barte jee ijoollee yeroo sana. Masni galee. Ilmoon amanni shanan duraa kun akkas hin dabarree eenyu danda'a? Kathiir al-hiqdi ta'a, nama waa hassadu, ka waa hatu, ka waa nama walitti jiru, nama faayidaa hin qabne ta'a, waan isan galchine hunda keessa gala. Guyyuu gaddaafumaan si gala. Laa yubaalii bimaa yasna, waan dalagu isa hin yaachisu, nama Rabbi rahmata godheef malee. Kanarraa eeguun ammoo jalqabaan daa'imummaa san irratti xiyyeeffatuu barbaachisa. Daa'imummaa san akka bilaashitti hin kunne eeguu barbaachisa. Wayazuuruhum fi maradihim, Nabi sallallahu alaihi wasallam xiyyeeffannaa isaanirraa ijoolleen hoggaa dhukkubsatte daa'immanillee gaafatan. Nama gurguddaa miti. Daa'immanillee gaafatan. Du'aayii godhaniif. Kaana linnabiyyi sallallahu alaihi wasallam ghulaamun yahuudiyyun yakhdumuhu, mucaa tokko kan yahudaatu nabi khaaddama. Anas faa wajji. Anas binu Maalik faa wajji. Ijoolleen nabi kakkaaddamtee kana ergamtu ni jirtii beek. Anas binu Maalik malillee mucaa tokko, ana wa ghulaamun nahwii jee Anas. Mucaa tokko kana wajjiin nabi tajaajiluu jira jee. Hogga isaan hammaama, bakka wanniidhaa, bakka haajaa deeman, bishaan fuunee naafi mucaan akka kiyyaa tokko bishaan isaanii dhiheeysinaa jee. Mucaa Yahudaa kanaatu nabi khaaddama ijoollee tana wajji. Ijoollee muslimaatiif ijoollee biroollee addan baasan beeki nabi sallallahu alaihi wasallam. Ijoolleen gandaatu wajjuma jirti, akkuma tokko laala. Amma mucaan kun irra guddaa nabiyyi Rabbii mucaan Yahudaa kun hogga khaaddamu. Ra'iisa kallacha ummata Islaamaa, mushi sheekhaami kabiiraami, kallacha ummata Islaamaa ka ta'e Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam joollee san ufi dhiheeysee khidmaa yogga joolleen sun joolluma muslimaa wajji khidmaa goote. Ilaalchi isaan joolleef qaban joollee muslimaa qofaami, joolluma birootifu ilaalchi isaan qaban bareedaa ta'uu. Mucaan kun dhukkubsate. Gaaf dhufaniif gaafatan. Namni gariin galata hin qabu beeku. Shari'aa nabiin galata qaban, galata galchan. Nama man sanaa ilaykum ma'ruufan fakaafi'uu jedhan. Nama tola isinitti oole harka kafalaa nuun jedhan. Yoo kafalullee dadhabdan du'aayii godhaa nuun jedhan. Liqimsanii usuun xabi'aa islaamaatii mii beeku. Liqimseetuma cal, liqimseetuma cal, kolkoloo. Galatoomiin afaanilleen kan jirre xabi'aa islaamaatii mii beeku. Galatoomi jechuu qaba namni. Shukran arabni. Thank you. Amma sii galee miskiina. Thank you. Maaltu afaan si hidhe? Thank you jechuu qabda yaa akhi eesh miskiina yaa birasaris. Liqimsaniituma cal. Namni waan fedhe sii godhus cal. Namni waan Man sana'a ilaykum ma'ruufan fakaafi'uu jedhan. Nama tola isinitti oole harka kafalaa jedhanii bar. Galataa'uu kafaluu qabda. Yoo waan kafaltuun dhabde du'aayii godhii jedhan. Man suni'a ilayhi ma'ruufun, namni tolli isatti oolamee nama tola itti oole saniin jazaakallah khayran jee harka kafalee jedhan. Toltuu Rabbi jazaa si haa kafalu. Jazaakallah khayran, jazaakallah jechuun kun beekee isaantu nu qabsiise. Akkas nu barsiisan laakiin ummata galata hin qabne ta'uun gaarii miti. Nama harkalleen galata hin kafalle, ka afaanilleen galatoomi hin jenne. Kana kalaame akkas amala godhachuun gaarii miti. Usaniituma liqimsanii usuun akkasii mi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Mucaa isaan tajaajilu kan ka Yahudaa kan yoggaa inni dhukkubsate ni gaafatan dhaqanii. Ni laalan mucaan haala hamaa keessa jira mataa isaa bira taa'anii dhukkubni isaa kun jabaa ta'uu ni argani. Faqaala lahu aslim jedhaniin baabaa kiyya mee islaamawi jedhaniin har'a guyyaan gahe. Dhaamsa kana dhaamaniif. Abbaan bira jira mucaan abbaan hoggaa nabiin akkana isaan ja'an sallallahu alaihi wasallam mucaan abbaa isaa fuula keessa laale akka waan hayyamsiifatu yoo'aawu yaadni abbaa kiyyaa waan kanarratti maali jechuu ofirraa laaluuf abbaa ija keessa eege akka nama hayyamsiifatuu fakkaata. Kanuma kanaaf ati moo maal jetta baabaa waan isaan ja'an kana akka ju'uuti. Isaan harka darbuu hin danda'u beeki. Kaaddamaa wajji ture amala isaanii beeka jecha isaanii deebisuu hin danda'u. Dura dhaabbachuu hin danda'u beeki. Namni beeki hujiin nama booji'a. Qalbiin nama booji'aa beeki. Jaalalaan nama booji'a namni. Abbaa hogga laalte abbaan maal jeen axi Abal Qaasim jeen. Waan abbaan Qaasim siin jee tole jee jedhaniin Abal Qaasim jedhaniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waan abbaan Qaasim siin jee qeebali jeen mucaan ni islaamawu ni du'e. Ni du'e beek. Bar dubbuma ajaa'ibati akka waan Rabbi isaan ergee. Nabiin achii gad baheet Alhamdulillaahi alladhii anqadhahu minan naar jedhe. Alhamdulillah ka Rabbi mucaa kana ibidda irraa najaa baase jedhe. Sababaa shahaadaa tanaatiin. Masii galee Alhamdulillah jedhan. Gizee garii si waffaqallee beek. Tajaajilli inni nabii tajaajilaa ture sun. Tajaajilli inni ijoollee Islaamaa wajji tajaajilaa ture sun guyyaa kana isa fayyade har'a mucaa kana. Bilaash hin taane bee guyyaa kana fayyadame. Bakka biroo irraa guddatee galti isaa tolte. Namni immoo mooraa Islaamaa keessa guddatee galti baddullee ni jira. Rabbi nu haa tiisu. Mooraa Islaamaa keessa dhalatee mooraa Islaamaa keessa guddatee guyyaa du'u immoo du'aan mooraa Islaamaa keessaa ka ba'ulleen hin dhabamu. Namni immoo tokko ala turee guyyuma gama umriin isaa xumura deebite mooraa Islaamatti ka galus ni jira beeki qoonni akkanaa jajjabaa jira. Nu haa laguun ammoo kadhaadhaa beeki. Nu haa laguun du'aa'iidhaan siin jedhe. Ni Islaamawin ajaa'iba. Alhamdulillah Rabbii ibiddarraa najaa baase jedhe. Intala takkaan dhufe Nabii sallallahu alaihi wasallam ilmoon deemte. Yaa ergamaa Rabbii jetteen. Mucaan kiyya kuni xiqqo akka tuqama wayii itti jira. Tuqama ni beektaa xiqqo qalbiin isaa akka waan tuqamtuuti. Akka waan xiqqo qalbiin xashi jettee hin jedhani. Tuqama wahii itti jira mucaa kiyya kana. Duuba wanni kuni gizee garii itti kaatee mana kana ni balleeysaa, nyaata balleeysaa, wayi waliin laaqaa. Tuqama wahii qaba jette alaan dhalte nabi biratti. Famasaha sadrahu wa da'aa lahu. Qoma tana haxaawanii du'aa'ii godhaniif. Qoma mucaa san rirriganii Rabbi kadhataniif. Waanuma ajaa'ibaati dubbiin mucaa sanii. Duuba mucaan kun hogga isaan qoma kana akkana haxaawan ni qooqqifate, ni haqqise. Maaltu irraa bahe jedhan waan ajaa'ibaa waan akka. Suuraa wayii, suuraa bineensa xixiqqaadhaa waan akka akhii akhii waan gugurraattii takkaatu hoggaa qooqifatu irraa bahe jedhan. Ni fayye jedha jedhan. Isaan akkanuma wallaananii bar. Kana guyyaa hangana fudhadhu, hangana liqimsii koottu akkasiin harkumaan tuqanii du'aa itti godhan. Ni fayye. Nama ijji dhukkubdu ija keessatti tufanii takkaa eega aduu guyyaa sanii ijji na dhukkubne jedhe. Ta guyyaa saniitii mitii bar. Daqiiquma sanitti akka waan waarraa fuudhanitti Aliyyi ibn Abi Xaalib ija keessa na tufan jedhe. Isaa ijji dhukkubde guyyaa Khaybaraa. Daqiiquma sanitti ijji isaa fallaqete. Eega aduu guyyaa sanii ijji na dhukkubne jedhe. Gaafa guddatee qaraa isullee akkas jedhe. Nama miilli caphee haxaawanii bar. Umar binu Aslamaa, Maslamaa erganii miilli caphe, miila caphaa qabanii itti fidan miila haxaawanii bara akkanumatti harkumaan. Akkuma nama walitti gib godhe numa fiigee bar namtichi waan xiqqoo bubbulii hidhii borurraa hiiki akkasitti jedhanii mi bar qaphuma bar daqiiquma takka tuqumaa fi qaphu wal godhu kennaa rabbiitii beeku akkas qaban. Mucaan sun waa qooqqifatee jira. Fayyee jira. Nasi galee ijoollee dhukkubsattu kana wanni dawaa itti godhan. Dawaa godhaaf jedhan kaanis aboo mucaa kana quraatti qara waatti qaraa isaa jedhanii. عن السائب بن يزيد قال ذهبت بي خالتي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أبون تي نفوته نبي برا نجيستي جي يا إرجما ربي جت إن ابن أختي وجيع mucaan obboleettii tiyyaa kun ni dhukkubsata. Mee naa du'aayii naa itti godha naa laalaa jette. Matuma kana na haxaawee du'aayii naa godhe jedhan. Wada'aa lii bil barakaa jedhan. Rabbi barakaa si haa godhu si haa guddisu jedhaniin. Bishaan wudu'atanii bishaan isaan wudu'atan san dhuge jedhe dhuge jedhe mucaan. Bishaanuma isaan irraa wudu'atan san dhuge jedhe. Summa qumtu khalfa zahrihi Duyda isaanii duuba naannaweetiin sumudaa qaban duydarraa sumudaa khaatama nubuwwaa jedhanii khaatamu nubuwwaa nabiyyummaan isarratti goolabamte haju'u sumudaa duyda isaanii gubbaa jira foonumti kun foonumti qaama isaanii khatmaa wayii ka fakkaatu kana Akka qabdoo wahii fakkaataa jee qabdoo wahiin qabsiifata. Sanit duuba naannawee itti taphatu seenee jee tuttuqee mucaan. Du'aayii godhaniifi bar fayye mucaan sun. Daa'ima ijoollee akkana xiyyeeffatan ta dhukkubsatte illee ni ziyaaranni ittis ni fidan. Baraa qaala dakhaltu calaa Abii Bakrin awwala maa qadima almadiina, Abbaa Bakrii gaafa dura Madiinaa galeen guyyaa tokko itti seenee jee Baraa jedhaniin. Aa'ishaan ni ciifte intalti Abii Bakrii Aa'ishaan leeydamte, leeydaa jira biyya Madiinaa. Biyya Buseetti gale ummanni biyya Makkarraa ka'anii biyya hedduu Busee qabdu duniyaa tanarra. Biyya akkasii turte. Achi Aa'ishaan hunoo ni laydamti. Abuu Bakri dhufee gaafatee keyfa anti yaa bunayyatu yaa intala tiyya akkam jirta je'ee mallaa isirra dhungate jedhan. Akkam jirta wayyaadha jee. Shuuf gara laafin. Ilmoof laafuun tun uumaa Rabbiitii beeku. Man laa yarham laa yurham jedhaniin. Namni rahmata namaan goone, namni garaan isaa laafina hin qabne, rahmata hin argatuu jedhanii beeku. Gara jabeessummaan xabi'aa Islaamatiimii beeku. Gara jabaatuun, matallee jabaatuun amala nama Muslimaatiin. Abbaadha, intala isaati, mallaa dhungatanii akkam jirta, wayyaadha jedhan. Namni hogga nama gaafatu namuma bira gad taa'ee harkaan nama tuquu hangam takka dhukkubsataan sun qalbiin isaa boohara. Aboo akkam jirta wayyaadha namaan ja'an. Namni tokko aluma dhaabbatee wayyaa oolte yoo je'e aluma sani hangam takka adda fagoo wanni kun. Kanuma kalaama. Ilmoo ciiftu abbaan seeneetu miciyyoon tun har'a akkama oolte jeetuma achi goree ciqilfatee yoo buna isaa dhuguu seene. Miciyyoon tun akkama oolte jeetu. Kanuma kanaan hangam takka walitti hin deemu beeki wanni kun. Akka abbaa Bakriitii wajji walitti hin deemu. Itti goree akkama oltee abbaa jee dhungatee taa'e abbaan Bakrii. Ka'i nurraa waan hanganaatiif ciiftaami ka'i deemi bobba'i. Hajuu isinuma jiraa beeki. Namni kun walirra ciccimaa beeku. Difafaa jettee ciifta, maarroo jettee ciifta. Hajuu isin jiraa beeku. Miskiina. Manna bar dubbii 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 jabduu yaa baba. Hammam takka namni dhukkubsatu yoo namni isa bira taa'ee harkaan tuqee qabe hangam takka qalbiin isaa raahaa goote. Akkas godhan hogga dhukkubsatelee xiyyeeffannaa itti kennan. Ammallee ni sirreeysaniif yoo isaan dogoggora wahii qabaatan ni sirreeysaniif Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Joolleen yoo dogoggora qabaatte hujii keessatti ta'us waan isiin balleeysite ni sirreeysaniif. Ilaa haddii kanaati beek. Ar-Raafi' binu Amri al-Ghifaarii jedhaniin. Qaala kuntu wa ana ghulaamun anaa joolleetiin armii nakhlan lil ansaari timira ansaaraa tokko dhagaan. Ijoollee burtukaanaa fi wanni dhagaan quutee firii irraa buufattu hin beektu? Xuuxxoo, loomii, waan burtukaana dhagaadhaan rukutanii wanni irraa buufatan firii. Akkanatiin timira tokko dhagaan dhawa jee firii buufachuuf. Nabitti himan namni mucaan tokko kun ooyiruu namaa balleeyse wallee guyyuu akkasi qu'aa oolus hin beeyne. Mucaan kun timira namaa qu'aa jira yarmii nakhlanaa jedhaniin. Kunoo timira keenya akkana godhaa jira jennaan fidaa jedhanii qabanii fidan. Aboo maaliif timira namaa dhagaan dhoyta jennaan qultu aakulu nyaatumaafi jee. Egaa bara ijoolleen hedduu cubbullee hin qabdu beeku. Wanni irra hanga mata xiqqaate Rabbi rahmata godhuuf hedduu sharrii guddoo akkasii hin qabdu. Maaliif akkana goota boo timira nyaatumaafi jee waan birootii mi'a argamaa Rabbi nyaatumaafi. Akkas taatu, laa tarmi nakhla, timira ar'a booda dhagaan hin dhawinii, waan lafatti bu'e nyaadhu jedhaniin. Ka haadhorra jiru ka abbaati, ka lafaa yoo? Takkaa keeti takkaa ka shimbirrooti. Egaa ati nyaatuu baattus shimbirroon nyaata. Masii galee? Waan ufiin bu'e, wanni hogga bilchaate gariin ufiin bu'aa beeku, waan ufiin bu'e nyaadhu timira namaa ar'a booda dhagaan hin dhawin jedhaniin. Hattu, leeba, jedhanii silaa oofaa irraan baasan ijoollee gara miskiina. Akkasii beek. Balaa godhanii dhiiga dhaaban silaa ijoollee sana namni beek. Namni akkas godha. Qajeelfama kennanii dogoggora isaa san sirreessan. Mucuma xiqqaa timira namaa irra booda dhagaan hin dhahin waan lafatti gad bu'e ta lafatti ergatte nyaadhu ta haadharra jirtu ta abbaati dhagaan hin tuqin jedhaniin. Wal'aansaa beek. Mataa kiyya na haxaawaniit Allaahumma ashbi baxnahu jee yaa Rabbi quubsi mucaa kana jedhan. Beelumaatu wallee timira namaa quubsisa. Akkanuma kadhan. Yaa Rabbi garaa kana quubsi mucaa kana jedhan. Namni quufa nabi namaa kadhate bar waan hafne wama xiqqoo si gayaa beek. Waa xiqqoo carraa ta'uu bar. Kunoo mimoorii keessa kaayite bar sheekha oksijiin ajaa'ibaa kun. Du'aa laaftu seete bilaashitti argatta kana mucaa sun ganaa nyaanni san jigguu beek. Mucaan du'aa fuudhee beek. Silaa namni yoo beeltis hin jiraanne hedduu hagas maraami beeke timira burtukaa waan feete ijaan gartullee homaa si yaachisu. Laakiin beeltii hamtu bakka malee nama dhaabdi. Hadiisni kun jiddumattuu waa nu barsiise. Yadullu alaa ibaahati al-akli. Namni beelawe tokko, namni haajame tokko bakka ooyruurra yoo dhufe, beelawaan tokko ooyruurra dhufe, ooyruu ataraa fi baaqilaa fi shumburaa fi yoo fedhe ooyruu burtukaanaa fi maangoo fi warra iddoo jechuudha. Beelawaan tokko yoo bakka kanarra dhufe asheeta nyaatuu akka qabu asheeta abbaa ooyruu jeetuma lallaalee yoo dhabe maangoo muratee guduunfatee deemuun hin qabu, feestaalatti fuudhuu hin qabu. Ooyruu mangistii jiraa beeki ta seentee haga garaan si fuudhee nyaattu burtukaana karaa ereersan gartee karaa biyya hunda jirti ooyruun tun shankooraa jira ka mangistii ka dhaaban. Taruma duraan nama firraa lallaaltee calaw keessa jetta hanga garaan si fuudhe waraabbattee baata hogga baatu. Ammoo birkii takkaan bahuu hin dandeessu. Akkana keessa yeroo keessa ooyiruu sun ooyiruu gaarii beeku. Burtukaana seentee hanga garaan si fuudhe kaan mata dibattee ammoo firii takkaan bahuu hin dandeessu. Ooyiruu san irraa firiin baattee qabamnaan sii dhumatte. Ooyiruun bal'oo namni si argu hin jiru. Ufumarraa eeyidee hogga baatus akkana jetteetu fut jettan. Amma sii galee ooyiruu kanaa jira. Namni kun yeroo bakka kana dhufe namni asheetan dhiisuu beeku. Wanni ati beekuu qabdu waan akka aalaa waan akka asheetaa namni wajji jiru kun aalaa numa murata ooyiruu hogga dhufe. Ooyiruu hin beekne irraa yoo murte namni hattuu si hin ja'a. Oollaan kun immoo asheeta murataatuman gizeen asheetaa kun gizee arjummaa akkasuma jechuu isaaniiti. Namni keessaa'uu beeltitti jirtu agabuun ooyiruu biran dabru nyaatuu dandayaa jee. Maokkoon nyaatuu danda'a jechuun dubbii laafaadha sila. Baabu maa jaa fi ruksati Tirmiziin akkana jedhe. Baabu maa jaa fi ruksati akli thamara, namni karaa dabru firii sanii fayyadachuu. Man dakhala haa'ixan, kunoo akkana jedhan, namni bakka iddoo dhufe, bakka ooyiruu dhufe, falya'kul, asheeta haa nyaatu, asheeta haa nyaatu, walaa yattakhiz, ammoo hin guduunfatin, irraa hin guduunfatin, ol hin kaayatin, kiisha hin kaayatin, feestaala keessa hin kaayin, kiisha hin kaayin, garaa haa kaa'u, garaa kaa'uu qabda malee kiisha kaa'uu hin dandeessu. Akkas jedhaniin. Nama haajaa qabu jedhaniin. Amr ibn Shu'aybi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam su'ila an tamri, timira haadhoo irraa bu'e akkanumatti haadhoo fa'a irratti rarraasan kaa wanni irra hin jirre. Timira kana yoo akkam goonaa jedhaniin, namni timira sanirraa haajaa qabu timira mu'allaqa san ka nyaate, ka ol hin kaayatin, ka feestaala keessa hin kaayatin, Humaatii miti jedhaniin. Dogoggora jirullee namaaf sirreessan. Daa'ima dogoggorellee ni sirreessaniif. Hujiidhan sirreessan. Nabi alayhi salaatu wassalaam khaxaa san, dogoggora mucaa san hundeedhaan buqqaasanii wal'aanan jechuudha. Abdallah ibn Umar dogoggora ijoollee wayta sirreessan, Abdallah ibn Umar radiyallahu anhu wa ardaa. Guyyaa tokko osoo karaa deeman ijoollee Qureeshii takka dhufan. Ijoolleen Qureeshii tun shimbirroo wayii takka achi dhaabanii alaamaa itti baratan shimbirroo san dhaabaniif. Ijoolleen waan hin goone hin qabdu. Shimbirroo kaayanii isaanii akkas godhu itti dhufe ni darbatan. Abbaan shimbirroo saniitiin ammoo xiyya shimbirroo bira dabarte sii fudhata jedhaniin. Ta dhooyte immoo dhooytee silaa. Namtichi xiyya guurata. Namni hedduun waan itti darbate hin dhahu beeku. Inni xiyya bilaash taate san fudhata abbaan shimbirroo. Abdallaa ibn Umar hogga argan adda ori faga adda oriite ijoolleen ni beekti beekti, ijoolleen waan badii ta'e. Nama dogoggora ni beekaa beeka. Akka badii jiran ni beeka. Namni guddaan waan kana akka hin qeeballe ni beekan. Adda faca'anii ori'an. Eenyutu akkana dalagee jeeni, ijoollee akkamii akkana gootan jedhe. La'ana Allahu man fa'ala hadha, inna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'ana man ittakhadha shay'an fihi ruuhu, waan lubbuun keessa jirtu nama alaamaa godhate nabiin ni abaaree jedhe. Bineensa lubbuu qabutti ati waa darbatu barachuun, isarratti ijibbaata godhuun, bineensaniif lubbuudha. Ati yoo sii tapha taate malee. Adurree tapha, hantuutaa nafaa jedhan. Kanuma kanaami adurreef tapha, hantuutaa nafa. Qaama hantuutaaf jechuudha. Isaaf lubbuudha. Adurreen ammoo itti taphatti. Fiigdee xiqqoo gad lakkiftee ogga inni fiige qab gootee as deebiftee ammas gad lakkiftee itti taphatti. Akka kubbaatti. Hantuutaa nafa ammoo. Adurreef tapha. Asii galee amma. Ni sirreeysaniif, joollee dogoggora jirtu san ni sirreeysan. Adda ari'aniituma usuu odoo hin taane. Joollee oriite san yaamanii Nabiin sallallahu aleyhi wasallam ni dhoorke waan kana jedhaniin. Joolluma jirtu san hunda karara nama dogoggora dalagu hogga argan, namni dhiisi abbaa wanni akkanaa gaarii miti waliin ja'a dur. Ijoollee waa balleessitu namni hin dhiisuu beeku. Dhiisee bira hin dabru ummanni Rasuul. Namni biyyaan qubataa, gandaan qubataa, mucaa kana ilma baluu beekanii ijoolluma abbaa fedhee ta badii dalaydu manguddoon dhiiftee bira hin dabartu beeku. Ni lolaniin, dhiisi waan kana. Akkamii akkana gootan jedhanii. Aalama akka feetee ka manni adii wali fide kanaami. Maaltu na galche, maaltu na naqe, dantash, malash ka jiru kana garte. Kanaami. Ilmaan ummataa akkamii si yaachifne, ilmaan oollaa akkamii si yaachifne. Maatiin oollaa nama yaachisuu qabdi beeku. Ijoollee ni sirreeysaniif. Wayucaawinuhum wayucallimuhum binafsihi, Nabi sallallahu alaihi wasallam ni gargaaranille, ni barsiisanille, yoo isaan hujii fokkisan harka fiitiin hojjetanii tolchaniif. Ijoolleen waa hojjettu guyyaa tokko. Hadiisa Abii Sa'iid Al-Khudrii, Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam mucaa tokko dhufe ka re'ee qalu. Re'ee qalu jira mucaan. Kalloo gogaa irraa baasa jechuudha. Re'ee gogaa irraa fuudhu jira. Hogga itti dhufanii argan masgida deemanii beeku. Mucaan re'ee qaluu hin beeku. Mee abbaa irraa achi siqi jedhaniini ablee irraa fuudhan. Fa'innii laa araaka tuxsinu tasluh, waa nama waa qaluu beeku hin fakkaattu yaa abbaa. Mee irraa achi siqi jedhanii ablee irraa fuudhanii re'ee san fannisanii harka isaanii kana huccuu ol maratanii re'ee harkuma kanaan kalloo irraa kaasan. Hanga harki isaanii as gahutti bobaa gahutti re'ee waan kalloo keessa seensanii re'ee irraa baasanii bara. Akkasitti godhanii yaa ghulaam haakazaa faslakh yoo qalte akkana qali jedhaniin. Yoo gogaa irraa baafte re'ee akkana baasi jedhanii garsiisanii isa bira dabranii masgida dhaqanii salaatan nillee wudu'anne harkallee hin dhiqanne jedhan. Harka re'een qala re'ee qal'oo irraa godhaniin san hin dhiqanne. Wanni isa tuqes maaltu jira silaa wayi najisaa foon kun. Dhiigan tuyne bar isaan foonuma jiidhuma laf fooni fi kal'orra jiru kana. Foon ree nutuu nyaatumaan deemnu kana. Nyaatumaaf qalamtee huban. Harka dhiqanne nabiin jedhan nillee wudu'anne. Mucaa waa balleessu san qaliinsa fokkise san ni sirreessaniif. Nama waa dalagu daa'ima waa ilaa harkaa fi afaaniin qofa osoo hin ta'in harkallee hanga sirreessaniif takka tattaaffii taasisa. Nabiin hin balfinellee, hin boonne, mucaa xiqqaa waa balleessu san dalaganii, garsiisanii, laaffisaniifii waan duraan inni hin beeyne barsiisuu san homaa waan isaanii dhagame hin jiru, of hin tuulle namni. Gad bu'anii mucaa sanii sirreessan. Isaa gama salaataa deemu, uffatee deemu, ka xaaharatee deemu. Silaa waan sanitti gad deebi'ee re'ee san wajjin qalu akkana jedhan Nabi sallallahu aleyhi wasallam bil mu'miniina ra'uufun rahiim tanaaf jedhe Rabbiin. Barsiisaan tokko waa barsiisaa hogga deemu bakki itti waa barsiisan bakka hin qabdu. Masgiida qofaa miti. Madrasaa qofallee miti. Dirreen hundi dirree barnootaati. Bakka dogoggora itti garte hunda ni sirreessiti. Bakka nama garte hundatti ni barsiifta. Ergaa si bira jirtu ni dabarsita. Fi kulli waqtin wa fi kulli shay'in. Yeruma hundaa'u bakka hundattuu jechuudha. Akkasii barsiisanii beeku. Namni waa sirreessu akkas. Tuni bareedduu midhii ta bareedduu taate galatoonfataa ta fokkatte sirreessaa deemaa beeki namni. Dhiisa wanni kun bareedaa mii jedha. Bakka hin qabu. Masgiida qofaa miti. Nama masgiida dhufe qofatti miti. Magaalaanis akkasuma. Bakkuma dhayxe hundatti badii yoo garte ni sirreessiti. Dogoggora yoo garte ni sirreessiti. Akkanatti ijoollee waan hojjatullee hin bareechine tolchaniif harka fiitiin. Re'ee qaluu beekan. Elmuu beekan. Re'ee fuudhanii elmanii jee gaafa asi qaraan garte baf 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 godhanii aanan hoomacha qadaada keessaa ol dhaaban jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni gariin beeki elmaan salleen si aarsite cer cer ogo godhee elmaa jibbitaa'uu beeki. Elmiin isa si jibbisiisa. Akkasii elmanii hoomacha qadaada ol dhaaban jee banamti jee. Ni elmanii beeku. Ni elman ni qalan. Beeyladaa qaluu beekan. Nabii bar sallallahu alaihi wasallam. Nuti amma yoo namni waa qalu hin dhufne agabumaa barte. Udiyyaan hin qalamtu bar. Agabuu teenye namticha re'ee qalu barbaanna telefoona aloo jenna. Abadan nuu balaadha. Masii galee aloo. Ni qalanii bar isaan waan namni hojjetu hunda hojjetan. Masii galee. ويدربهم على العلاج الطبيعي maal jedhaniini wal'aansa yaalii gartee wal'aansa aadaadha. Wal'aansa aadaa namni waan xiqqoo xiqqoo takka ofumaaf wal wal'aanaa bar ka shukkuumaa barbaachisu shukkuumee ka caphe deebisee tajaajila wal'aansaa ka aadaa jira. San irrattillee nama ijoollee jaynoomsan, harkaan buusan. Hadiisa Umar bin Khaxxaab gaaf tokko nabi irratti hin seenee jee mucaa tokko bira jire jee gabrichi tokko duyda nabii sallallahu alaihi wasallam duyda kana dhidhiiba akkas. Gurbaan kun carraa qabaa beeku gurbaan gurraacha kun. San Rabbi achi geessee isa milkeessee dalagaa Rabbiitii beeka. Ka duyda nabi dhidhiibu kun. Gurbaa gurraachaa beeka. Gurraacha Rabbi milkeesse. Namni hundi isaanii dhiyaataa beeka. Naman filan. Kutaan, gosaan, qalamaan, shanyiin. Amma laa reefu mucaa Yahudaa kaaddama. Amma immoo gurraacha kanaa duyda isaanii dhidhiibu. Abdallah Umariitu itti seene. Maali yaa ergamaa Rabbii jeen, aboo gaala tokkootu na darbee jedhan. Waan yaabbatanii deeman yaabbii, yaabbiitu na darbee mucaan duyda kana na shushukkumu jiraa jedhan. Aadaan, shukkummaa aadaati. Mucaa sana amma koo shukkumi jedhanii jaynoomsanii shukkumu. Akkas jedhaniin waan hujii namni beeku san irra jaynoomsan. Ijoollee hunda akkas godhan. Waan namni walirraa baruutu jira hawaasa kana keessatti. Dhidhiibuu tahee, shukkuumuu tahee, buqqaa deebisuu, caphaa deebisuu. Namni garii muuxatee ta haakimni hin dandeenyellee caphaa deebisa ogeessi kun ogeesha jedhaniini. Waan akkasii beekumsa ijoolleen sun qabdutti fayyadatanii tattaaffii godhanii. Ijoolleen yoo adabamtees ijoolleen yoo adabamtees suuta laafintiin adabuun dirqama tahaa jedhan. Nabiin akkas godhan. Adabbiin gizee garii komii, komuma taate gizee garii akkamii akkana goote, kana godhuun sirra hin turre. Hanguma kanaa beeka. Tanalleen heddummeessan jedhanii beeka. Guyyuu alaan ala yoo heddummeessan. Guyyuu yoo komii heddummeessan. Ati aqlii hin qabdu. Akkamii akkana goote. Fayyaa hin qabdu. Mataa dhagaa. Guyyuu waan kana yoo deebisaa oolte ijoolleen ni baratti jedhan. Ni baratti. Rasaasni kee kun humaa irraa hin asaru. Bartee duraanuu jirti amala isaati haa fixatuu jedhaniituma eegan. Fixattee baabaa jedhan garaa keessatti ni jedhanii beeka afaan hin jedhan. Haa fixatuu dhiisi jedhan. Amala godhatti. Lola kana qaama godhatti. Ulees qaama godhatti. Guyyuu xixaa xixaa ooluun gaarii miti jedhan. Lolli xixaa ooluun bareedaa miti. Akkas hin godhan rifqii wal'aanan jedhan. Isaan takkaa daa'ima tokko hin dhooyne, khaadima hin dhooyne, dubartii hin dhooyne, harka isaaniitiin. Akkas turan. Uletti hin amanan. Waan tokko yoo jihaada deeman qofa jedha. Ani Nu'maan bin Bashiirin qaala uhdiya linnabii sallallahu alaihi wasallam inabun min at-Xaa'if. Inabni tokko xaa'imi xaa'ifirraa nabiif dhufe jedha. Nu'maan kanaa jaabee fuudhi inaba kana haadha teetii geessi jedhaniin haadha isaa beekan. Warra jajjabaa sahaabotaati. Timira san odoo haadha tiyyaan hin gayinin karatti nyaadhe jee inaba san. Ijoolleen bare miskiina ijoolleen bare miskiina. Karan nyaadhe jee. Hoggaa xiqqoo bubbullee aboo timira san akkam inaba san geessitee gaafa sanati jedhaniin. Qultu laa hin geessine ergama Rabbii ni nyaadhe jedhe. Gaarii hin kijibas hin beekan beekan. Wanni badaan beekta waa balleessuun waan tokko ta'ee shawwa kijibni boodar dhufu kanaatu irra badaadha. Saraahan ni nyaadhe yoo jedhamu nam tokko akkam jettaan beekta. Uma jettuu hin qabdu beekta. Ganaatti hin deebi'in waan akkasii baabaa kiyya hogga namni amaanaa si kenne amaanaa bakkumaan gahi malee akkanan godhinuma jettaan malee nama eenyu waan kana akkana godhe anaa godhe nama jee tuquu hin dandeessuu beeku si harkaa dhumtee hoo beeku yoo immoo namni olii gad mammaree dubbii jajallisee wanni godhe atis wayii si dhufan ijoolleen xixiqqolleen soban beektu eenyu anaa nyaata ni nyaadha yaa ergamaa rabbi jedhee. Qaala fasammani ghudar je'eenii bar ka ahdii diigu je'aniin. Amma sii galee? Gurra na qabee je'e akkana yaa ghudar je'e je'an. Amma sii galee? Hanganuma adabbiin isaanii gurra na qabee je'e. Yaa ahdi diiga wa'ada diidaa naan je'an je'e. Hanganuma adaban gurra na qabanii akkas naan je'an je'e. Akkas je'a bar gurbaan. Falammaa ji'tu akhadha bi Dar naan jee jedhe. Hin gayiniin karan nyaadhe jee kunis. Amma sii galee. Falammaa jiitu akhadha bi udhuni gurra kiyya na qabee nabii waqaala yaa gudar naan jee jee. Ka aadii nyaatu ka wa'ada nyaatu naan jee jee. Yoo tokko gurra arge akkana wal'aana. Ijoolleen mucaan akka barnoota irraa fudhatu, akka amaanaa fuuldura geessuu danda'u. Akka nama amanamaa ta'u. Mucaa saniif garaa laafuun isaaf rifatuun gorsuu isaan hin dhoorkine. Har'a booda akka waan akkasitti hin deebine wanni godhe. Nama garii wanni rakkisu tana hunoo gara laafina karaa malee dogoggora ilmoo hoggaa argan kun ijoollee maal beekaami jedhanii dhiisuun salaata subiitiif kaasuu hirriiba irraa daa'ima kana qabbana tanaan maal kaafna kana ittuu wajjabne jedhanii dhiisuu ammoo madrasaaf kaasuu madrasaaf ni kaasaa beeku subiif hin kaasu dogoggora akkanarratti ilmoo hin dhiisan qaama godhatti. Nabiin amma mucaa waa balleeyse kana ka karatti amaanaa nyaate kana daa'imaa humaan beeku ja'anii hin dhiifne. Maalif waan san nyaattee osoo hin tahin haalli sun immoo sirrii akka hin tahin sirreeysaniif. Amma gartanii suutuma laaftutti sirreeysaniif. Akkas ja'aniin. Nabi alayhi salaatu wassalaam Hasan binu Aliyyi isaa daa'ima timira fuudhee afaan kaayate. Timira san afaanii fuudhan. Ish ish jedhaniin nuti sadaqaan nyaannu hin beektuu jedhaniin. Mucaa daa'ima. Ijoolleen yoo dogoggorri badiin irraa argamte wanni kun gaarii miti jechuun qaban malee usaniituma dhiisuun inni kun fiifuu daa'ima maal beekaami jedhaniituma dhiisuun gaarii miti. Gaarii miti wanni kun jedhaniinii ibsuuf dogoggora san suuta laafintiin ibsuu. Nabi alayhi salaatu wassalaam wayukaalixuhum ijoollee itti makaman, ufitti makan, ufitti dhiheessan. Ijoolleen isaanirraa fagoo miti, ufitti dhiheessan. Itti makamanillee, itti haasawanillee. Maal jedhe Anas ibn Maalik, In kaana Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam la yukhaaliixunaa, Nabiin nutti makamaa jedhan. Nutti dhihaata jechuudha. Akkas jedhanii bar ijoollee bara Anas kun nutti dhihaata nuu ijoollee jedhan. Nutti haasawa jedhan. Isaanii xixiqqoo kana akka isaan bakka namni gurguddaan taa'ullee akka dhufan laaffisaa. Akka namni xixiqqaan kun nama gurguddatti makamee waa irraa barata jechuudha. Teessuma akkanaa tana ijoolleen hogguu wajji teessu yeroo ammaa kanaaf humallee fayyadachuu dhabuun ni mala. Gizee ammaati kan laalu. Waa hedduu waraabuu hin danda'an takkaa lama fuudhanii deemuu beeyti ijoolleen malee waan akka taa'aa nuti amma teenyu kun ijoolleef hin ta'u. Ijoolleen amalli isii fiiguu, deebi'uu akkas. Akkasuma wajjin ijoolleen akka bakka nama guddaa sharraftullee ni jaynoomsan. Maal jedhan nu olaala. Shahidtu hilfa almuxayyibiina ma'a umuumatii jedhaniin. Waliigaltee Qureeshiin zulmii dhaabuu irratti gaaf tokko waliigalte oduu nabii hin ergamin duraa beeku sallallahu alaihi wasallam isaanii ijoollee daa'imaa anaa gulaamatiin waltajjii san dhufee jedhe waltajjii san sharrakee jedhe waltajjii guddaa dhiigni namaa keessatti hiifamu ka horiin namaa keessatti hiifamu waltajjii guddoo Qureeshiin walii mallatteessine zulmii takka kanaa dachii irratti kan dalayne nama akka miine jettee Qureeshiin walii mallatteessite guyyaa san keessan jiraa jedhe anaa daa'imaatiin dhufee jedhan famaa uhibbu anna lii humra na'am gaala diddiimaa yoo naa kennan ahdii san irbuu guyyaa sanii san diiguun fedhu jedhan islaamummaa duraa beeke isaan ijoolleeti ijoolleen bakka nama guddatti makamuun isaan ammoo gadaa isaanii ijoollee ufitti dhiheessuu akkas qaban amala isaaniitti jechuudha. Hilfii Qureeshiin hilfii gosa maal jedhaniini waliigaltee taasisu. Waan haala babbareedaa dur islaamummaa dura ture. Waan hawaasni qabu horiin namaa itti tiifamu, dhiigni namaa itti tiifamu, namni itti kabajamu. Ta islaamummaa dura jirtullee islaamummaan numa jabeessite jedhanii bara. Hin diine waan san. Aadaa babbareedduu wajji jireenyaa ta hawaasummaa irra ijaarte islaamummaan. Islaamummaa keessatti gaafa dura nabiin Madiinaa galan warra muhaajiraatii fi warra ansaaraa obboleeyyan walii godhaa turan. Hilfii godhanii beeku hilfii tana awwal al-islaam hilfiin kun ni ture. Gosa walii godha. Obboleeyyan walii godha. Warra wal dhaalu, warra akkasii walii godha. Booda Islaamummaan hoggaa cimte laa hilfa fil Islaami jedhaniin. Har'a booda Islaamummaa keessa wal moggaasuun, gosa wali galuun har'a booda dhaabbatte jedhan. Maaliif? Islaamummaatu bakka bu'e. Gaafa san wanni namni waliin hammatu, wanni namni waliin gargaaru waan hin jirreef akkasi walitti obboleeyyan godhan. Islaamummaan hogga dhufte laa hilfa, Islaamummaa keessa walitti gosa galuu fi maarroon hin jirtu jedhanii dhaaban. Haalan mijjaawe beeku. Akkana godhan. Wayusallimu alayhim, ijoollee irratti salaammatan, nabiin isaanii taphatu. Isaan kabajuu jecha, isaan barsiisuu jecha sunnaa salaamaa. Salaamu alaykum jedhanii ijoollee. Ijoollee taphattu yoo itti dhufan salaammatan malee bira hin dabran. Anas akkana jedha. Anas bin Maalik kun sahaabaan marra alaa sibyaanin, ijoollee irra dhufe gaaf tokko. Ijoollee xixiqqoo irra salaammate. Waqaala kaana nabiyyu yaf'aluhu, nabii keenya akkana hojjeta jedhe. Ijoollee taphattu tama alaa taphattan assalaamu alaikum jedhanii hoggatti dhufan. Fajaa'a nabiyyu fasallama ala sibyaani wa hum yal'abuun. Nabiin ijoollee tapharratti salaammatan. وعنه قال مر علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي نور دفنيت نتي جوليدا، فقال السلام عليكم يا صبيان، جولي السلام عليكم جنيني با ijoollee taphattu amma ati wayii gatiitti goota. Waa meeqa keessa jira ergaan? Salaamtaa barsiisuu jira. Illaanuu nuti nama guddaa biratti gatii ni qabna, edaa nutti ni xiyyeeffatanii, edaa nulleen salaamtaa ni je'anii waan ji'u keessatti uumtan. Ammas galee waan jabaadhaa beeku. Laali tawaadu'a isaanii ammas ijoollee wajji. Yu'allimu anna quwwata haadhihi al-umma fi quwwati shabaabihaa wa salaahi. Jabeenyi ummata kanaa jabeenya dargaggoo isaaniiti. Jabeenyi ummata kanaa jabeenya ilmaan isaaniiti. Fuulli durri isaalleen akkasi. Saniif nabiin lubbuu ijoollee jaaran sallallahu alaihi wasallam. Iimaanaan jaaran, islaamummaan jaaran. Wayurabbii tarbiya alaa manhajin ilmi, barnoota irratti guddisan. Akkanuma zimbiloo duudaa osoo hin ta'in barnootaan guddisan. Namni waan takka irratti guddate, irra dardaroome, irrumatti arraawaa jedha. Salaamtaa barsiisan ijoollee. Kaana Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam yazuuru al-ansaara fayusallimu ala sibyaanihim. Ganda ansaaraa kana ni ziyaaran. Gandi kun ganda galataati, ganda kabajaati. Ganda diin nassar. Ni ziyaaran, nabiin galata wallaalan sallallahu alaihi wasallam. Ganda kana ziyaaranii ijoollee isaanirra salaammatanii, ijoollee mataa hahaxaawanii, ijoolluma gandaa tana wayad'u lahum, du'aayii godhaniif. Du'aayii godhaniif. Ijoolleen waan beeytu seete ni beeyti, waan ati hojjettullee beeyti. Hangam takka isaaniitti xiyyeeffannaa godhattallee ni beeyti. Hangam takka nama jibbitallee akkanumas beeyti ijoolleen laalte. Ijoolleen faan qalbiin sii hamtuu beeku. Kanuma laalanii nama garii ni baqatan, yoo inni ni fuudha jeellee ittiin dhiyaatan. Sabiyyiin garaa nama garti jedhan uummanni keenya akkasi beeku. Daa'imni gaa gara nama argaa waan si dheesseef hin beeyne uma jedhanii. Uf sirreessi jechuu ta'e. Kanuma kanaaf ati nama si dhiyeessu nama si fageessu akkamii wallaalta jira. Ani Taayiwaaniin dhaqee har'a ijoollee xixiqqoo haati waa bituu fi magaalaa keessan deemtu. Xixiqqishoo hunda waan hangana irra xixiqqoo. Shee amiin jedhan ijoolleen. Ajiib maatuma. Ofirraa haati qabdee na fidde, taan haadhi na fidan, taan abbaan na fida magaalaa Taayiwaan keessa. Maal jechuun ijoolleen eessan na beekti? Sheekha galgala isin TVtti isin laalti jedhan, haati ni zigaalte akka gootu hin qabdu. TVtti isin laalanii bar sheekha jedhan. Tokko immoo karra guddaa walaalee xiqqishoo hin beekte, dubra xiqqishoo. Abbaan ka wallaale kanaan lola, gowwaa ati dhamaa akkami sheekha wallaalte jedhan. Miciyyoon xiqqishoo wanni arraabaa deemtu jallaatti iskireemaa walaa sheekh jetti. Ijoollee gowwaa seete, ijoollee waan beektu seete. Namtichi kun wajji deemuu ni taha, akkanuma laalanii si beekan. Namtichi kun rahmata nuu godhuun oolu laalanii si beekanii beeku. Ijoolleen gowwaan hin jirtu bar duniyaan. Ijoolleen gowwaan hin jirtu. Salaamtaa jechuun gatii kennaniif, ijoollee ansaaraa ganda dhaqanii mataa haxaawanii dhungatanii salaamtaa jedhanii. Akkasii ban nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ma ijoolleen kun akkana guddatti. Anaa xiqqaati booda akkana jedha. Anaa xiqqaati. Nabiin nurra salaammatee mataa nu haxaawee jedhe. Tokko qabbana harka isaanii mallaa tiyya irratti hin argee jedhe yoona. Nuu xixiqqoo akkana akkana nu godhanii akkana tuttuqaa nu bira dabranii harki isaanii ni qabbanaawa xabi'aa harki Nabii sallallahu alaihi wasallam. Qabbana harka isaaniitiin mallaa tiyya irratti argee jedhe. Harki sun urgaan akka nama qaruuraa shittoo keessa harka kaayee baasee akkasitti urgaawa jedhe. Bar mucaa daa'imaa bar daa'ima akkas jedhee bar ni irraanfata seete ijoolleen sun. Wasfii san lafa kaa'e. Harki isaanii ni qabbana qabbana mallaa tiyya irratti argee jiru. Hogga isaan akka nu haxaawu. Akka nama qaruuraa shittoo keessaa baasee urgaa akkasii urgaa wajji harki isaanii. Akkanaa beeku. Ijoollee manguddoo sheekkaan ijoollee ofii qabuu qaban jechuudha. Namni gurguddaan barsiisaan ijoollee oofumarra baasuun gaarii miti. Ijoollee mooraalii hin qabne, ta abdii hin qabne, ta hamilee hin qabne, ta wanni taati ijoolleen hoggasan. Nama otoo ofitti hin amanne, nama ammas namatti hin dhihaanne, in'izaal waan jedhan, ta kophuma deemtu waan akkasii taati. Ni dhufti ijoolleen bakka deemaa si bakka nama guddaatiin jaan ijoolleen ni dhufti. Akkanatti ilmoo boru diin kana dhaaltu uumaa deeman jechuudha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Haalli kun haala keenya ta'uu qaba. Chuma isinii dhaaba kaa deemtanii akka furuu dandeessan. Subhaanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subhaanallah.